sagalee qeerrooti. Sagaleen qeerroo torbaanitti guyyaa sadii diddaa uummata Oromoo fi saboota cunqurfamoo impaayera biyyattiin mara akkasumas shira mootummaa abbaa irree wayyaanee kan gabaasudha. Kun sagalee qeerrooti. Majjii 23 bara 2016 akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo qophii sagalee qeerroo har'aa eegallee jirra. Jaaltokkicha murteessaa oduun dhageessee booda murtii gamtaan Awurooppaa wayyaanee irratti dabarsee ilaalchisee ibsa aba'oon baasetu dhiyaata. Wallee haarawaa sabboonaa Oromoo artist Jaafar Yusufiin gaallakkifame jaarsummaa jedhu kanaan balbala qophii keenyaa saaqne haqa wallee warraaqsaa kana keessa jiru xiinxalaa gara qophii keenyaatti dhiyaadhaa isiniin jenna. Kan isin keessummeessu an hariiroo jorgooti. Jaarsummaa hin barbaannu jaarsummaa piidiyo kan darbee madaan keenya nuun qoorre jaarsummaa zabiishee garbaa mormarraa mursiisee waraana taaddee birruu harkaa bittinneessee hayyuuf goota keenya hi'aatti gorsisee bara gabrummaadhaa sanitti dheeresse eenyutu wallaale abshaalummaa keessan warra qaraan qara muru dachiin Oromiyaa jiidhu magariitu ilma shiirra dabrees kan ormiirra nyaatu dhageessus dabarsii himiif warra gantu Oromoon sanyii goota malee kabuufattu Oromoon sanyii goota malee kabuufattu Yeah.
agazisu anumana gaburu alakata sasu mokunis wala kaba walmanis mal kamna alagansa dosa pamale porsikana mokunis wala kaba walmanis mal kamna alagansa dosa pamale porno kana Mane bor si gana, mane bor nu gana. Eyen eyen, nra ya itisaf drana af polisoni. Warwa ya ne perkan tan saburu motadani. Amsa kam na malo kanu agesani. Urumma agesani sa kufia datani. Kanito sa tapos rabin malenjuru. Malka bayo istani ilmano rumu dararu. Alagad af ergam walagad af fukufu. Malangayo mitini walit ita ungufu. Abudin kabinyas kesa fala jirtani. Kan rat alatani kabinya ratortani. Biya kesa noromi af mafku kaman abdani. Durakka ga bintani naftu bilisummani. Malim tume gaf toku ga falabdi baridu. Kabinyi kesa narrakum yon kan lammi firmadu. Kan dirbi siladar bera kan buridi payannu. Hirbu wali zenni kapsot kisa bufnu. Heyyen heyyen. Lafin baratu taf lafin kuto wani Yuha kawru moti damnef nuha waranani Halagad af irkamun halagad af fukufun Mekan wan haga walipti ta ungufu Kapsun kenyat tahafufu Ntifannun haadufu Eyyen eyyen Akkana gawinko Nutus umaketi Garman nukaya rabbiko Motumman wayani baratu ta oromo shurur kesu ittifufe karakit leo tad abile barnota olano shura shurur kesu man guta me delaga jirachun kerole biya kesan saat lame. Bulchinsi University ambo mirga baratu ta oromo chapsun baratu ta oromo dursi sufi barnota ra ari achu fi hit ati galche dararuf kajil fama motumma wayani ra wachi su kofaf jede baratu ta oromo kuda jahata tamam barbada akajru beksi sa amajji kuda sagal baraku malamaf kuda jah basen beksi se jram. Barattoota Oromoo kana irratti rakkoon tokko bakka fedhetti iyyuu irra ga'ee yoo argame itti gaafatamaan mootummaa APRDF yookaan TPLF yookaan OPDO fi bulchiinsa yuunivarsitii amboo ta'uu sabboontonnii fi uummanni Oromoo akeekkachiisan. Barattoonni Oromoo beeksisni irratti ba'e hatattamaan barbaadamaa jiran maqaan isaanii kanneen barataa olaanaa Waaqoo, barataa Liiban Angayii, barataa Abdii Ejjataa, barataa Kiisii Hinkoosaa, barataa Firoomsaa Geetaahuun, barataa Tokkummaa Tulii, barataa Waaqumaa Gosaa, barataa Firaambar Nugusee, barataa Gammachiis Boranaa, barataa Gammachiis Qananii, barataa Hinaaftuu Lammaa, barataa Firaa'ol Namarraa, barataa Gammachiis Haayilee, barataa Gammachuu Amanuu, barataa Naatiree Tasfaayee, barataa Daani'eel Mokonnon kanneen jedhaman irratti beeksisa diinummaa maxxansuun atattamaan barbaadamtaniittu jechuun barattoota Oromoo irratti shoror keessaa jiraachuun abbaa irreef furmaata tokko illee kan hin qabne ta'uun isaas ibsamee jira. Oduu biraan godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jimmaa Araaree magaalaa Gooban jedhamu keessatti uummanni fi dargaggoonni Oromoo warraaqsa jabeessuun ilmaan Oromoo sadii madeeffaman namni tokko lubbuun wareegamee jiraachuun barame. Warraaqsi kun ayyaana cuuphaa irratti uummata irratti mootummaan wayyaanee waraana bobbaasuun uummanni fincila xumura garbummaa narratti jabeessaa jira jechuun uummata goolaa otuu jiru uummatni fi dargaggoonni wal ta'uun dura dhaabbachuun fincila xumura garbummaa daran jabeessuun itti fufuun kanaan booda mootummaa wayyaanee fi OPDO ergamtuu wayyaanee uummata keenya irratti waraana labsitee nu fixaa jirtu jalatti hin bullu jechuun fincila xumura garbummaa daran jabeessuun dhaadannoo fi wallee warraaqsaa Oromiyaa gootota Oromoo fi adda bilisummaa Oromoo faarsuun sirna abbaa irree balaaleffatan mootummaa wayyaanee uummata irratti dhukaasa banuun ilmaan Oromoo sadii madeessuun tokko immoo kan wareegame ta'uu maddeen gabaasan. Ilmaan Oromoo wareegaman keessaa dargaggoo Oromoo Shallamaa jedhamu kan wareegame yoo ta'u namoonni sadii immoo madeeffamuu maddeen keenya sagalee qeerroof himaniiru. Oduu wal fakkaatuun fincila xumura garbummaa magaalaa Naqqamtee keessatti walitti fufinsaan itti fufe. Barattoonni magaalaa Naqqamtee fi jiraattonni magaalittii garbummaa ofirraa fonqochuuf wayita carraaqanitti dhaamsuuf humna waraanaa dabalataa ramadanis qabbaneessuu hin dandeenye. Itti akka jabaatu gochaa jiraachuu warraaqsa finiinaa jirutu ifoomsam. Har'as barattoonni calalaqii jiituu qassoo Naqqamtee fincila xumura garbummaa haalaan gaggeessaa turuun isaanii barame. Bifuma wal fakkaatuun Bahaa Wallaggaa waa
qaama haagaluu irraa barattoonni qophaa'inaa 22 hidhaman. Fincalli xumura garbummaa wayita finiinaa jirutti humni gabroonfataa namoota hidhuuf gidirsuu akka furmaataatti fudhatee kan hojjechaa jiru yoo ta'u, humna uummataa yookaan sagalee uummataa okkaamsuun dachee itti caalee jiraachuu eenyuuf ifaadha. Haaluma kanaan ba'aa Wallaggaa waamaa haagaluu irraa duula ilmaan Oromoo irratti fudhachaa jiruun kaan qa'ee gadhiisee kaan isaanii immoo hidhaa jiraachuu gabaasaan keenya ifa baase. Namoonni yookaan barattoonni hanga ammaatti bakki buuteen isaanii dhabame kan dhibbaan lakkaa'amu yoo ta'u, barattoonni qophaa'inaa moxee ta'anii mana hidhaa jaatoo naqamtee keessa jiran qofti 22 akka ta'an kanneen arganni dubbatu. Ta'us hanga ammaatti gaaffiin uummatarraa ka'aa jiru barattoota keenya nuuf fidaa jechuun tarsiimoo isaanii kanneen akka leenjii, walga'ii, hojii misoomaa, suluula soquu, kaffaltii gibiraa, buusii hidhaa abbayyaa fi kanneen kana fakkaatan hunda guutummaatti lagataniiru. Barnoonni bilisummaa boodaanis haalaan hojiirra ooluun warra aksii haala ho'aan funiinee jiraachuun saaxilame. Dhuma irratti godina addaa naannoo Oromiyaa jedhamuun kan beekaman kanneen akka Buraayyuu, Sabbataa, Sulultaa, Sandaafaa fi Laga Xaafoo, Laga Daadii, Bishaanii fi Ibsaa dhabanii rakkachaa jiraachuu isaanii qeerroon naannoo kanaa sagalee qeerroof hime. Mootummaan faashistii Abbaa Irree Wayyaanee kan biyya bulchaan jira ofiin jedhuu fi jala deemtuu ergamtuun ishee OPDO'n daftee furmaata ittiin kennitu taanaan fincila xumura garbummaa hamaan dhoofuuf akka jiru qeerrooleen biyya keessaa akeekkachiisaniiru. Oduun keenya irraa kanuma qophiilee sagalee qeerroo afaan waliin turtii gaarii. Addi bilisummaa Oromoo ABO'n tarkaanfii ammeenyaa ilmaan Oromoo hiriira bahan irratti fudhatame mormuun murtii paarlaamaan Awurooppaa fudhatee ni dinqisiifata. Ibsa adda bilisummaa Oromoo. Gareeleen paarlaamaa Awurooppaa hundumtuu amajjii 21 haala siyaasaa Oromiyaa Itoophiyaa keessaa irratti erga mari'atanii booda murtii dabarsanii jiru. Walakkeessa baatii sadaasaa bara 2015 irraa kaasee hiriirri mormii bal'aa fi jabaan akka waliigalaatti kabajamuu mirga uummata Oromootiif addatti ammoo karoora maaster pilaanii Finfinnee dura dhaabbachuudhaan gaggeeffame mirga hiree murteeffannaa Oromoo bu'uuraa fi dimookiraasii uummata Oromoo jaarraa tokkoo fi walakkeessaa oliif sarbame gaafatu adeemaa jira. Mootummaan Itoophiyaa adda bilisummaa uummata Tigraay TPLF EPRDF hin durfamu furmaata barbaadu mannaa uummata Oromoo irratti lola labsuudhaanii fi humna adda Shororo keessaa ta'e Agaazii jedhamu waraanaa fi poolisa federaalaa Oromoota hiriira bahanii fi waliigala uummata irratti bobbaase. Akkanaanis Oromiyaa seera bulchiinsa waraanaa kan labsii yeroo hatattamaatiin qixa ta'e jala galche. Humnoonni mootummaadhaa bobbaafamanis gara jabinaan lammiilee 180 ol ajjeesuun kan dhibbootaan lakkaa'aman ammoo madeessan. Kana malees ilmaan Oromoo qonnaan bultoota, barattoota, barsiisota, daldaltootaa fi ogeeyyii fayyaa uummata miidhaaf saaxilame wal'aanuuf yaalan dabalatee hojjettoota mootummaa kumoota hedduu hidhaatti guuran. Har'aan tana lammiileen Oromoo kutaalee hawaasaa hundaarraa ta'an qotattoonni, barattoonni, barsiisonni, daldaltoonni, abbootiin qabeenyaa, hojjettoonni mootummaa, injineeroonni, ogeeyyiin fayyaa, kaa'imman, maanguddoonni, dhiiraa dubartoonni, daa'immanii fi kan kana fakkaatan hundi isaanii guutummaa Oromiyaa keessatti mootummaa Itoophiyaa TPLF EPRDF'n torcherii hamaa, dhiittaan mirga suukaneessaa fi dararaan gara jabinaa mana hidhaa keessatti irra gahaa jira. Kuni hunduu raawwatamus hiriirri mormii fi sochiin diddaa uummataa mirgi bu'uuraa uummanni Oromoo hiree isaa murteeffachuudhaaf qabu akka kabajamuu fi humnoonni weerartoota mootummaa dachii Oromiyaa gadi dhiisanii akka bahan gaafatu ammallee itti fufee gaggeeffamaa jira. Addi bilisummaa Oromoo tarkaanfii humnoota tikaatiin mootummaan TPLF fudhatee fi dhiittaa mirga namoomaa Itoophiyaa keessaa akkaan dabalaa jiru balaaleffachuudhaan murtii paarlaamaan Awurooppaa dabarsee ni dinqisiifata. Murtiin paarlaamaa Awurooppaa kun ajjechaa lammiilee irratti raawwatame irratti qorannoon bilisaa fi qabatamaan qaama walaba ta'een akka gaggeeffamus gaafata. Haa ta'u malee sagaleen mormii uummataa kun hanga imaammanni gamtaan Awurooppaa fi miseensonni gamtichaa dhimma gargaarsaa fi hariiroo dippiloomaasii irratti Itoophiyaa waliin qaban bifa hiika qabeessa ta'een hin jijjiiraminitti murtii dabarfamu tokkichaa akkasittiin gudunfaa hin argatu.
gamtan Europa, Utuman Ethiopia, Umetota Biyiti, Murmitota Fit Abile Hawasa Sivili, Hirarsu, Akadabu, Democracy Uga, Kabataman, Ojira Ol Chufi, Murmitota Walin Mari Abatafi, Hundair Machise Akagagesu, Gafatera, Asirati, Wantuba Chisu, Barbanu, Ammayu, Dageti, Wakatame, Jirachu Yoto, Gafin Lamilen, Hirirabahudan, Gafata Jran, Sernichi Angosa, Umata Ethiopiati, Dabarse Akakenufi, Sernach Ucha Jarra Lakovsetti, Tumrogochu Mirkane Suda. Umatni Ethiopia Arkigudesi, Adatamo Umani Oromo, Halahach Ucha Hamafi, Sukanesa Jalati, Sodatan Likinfame, Abdibilisumafi, Egre Jirenya, Tasgaba, Akan Ipate Jala Jirata Ture. Umatota Ethiopiatif, Biyetin Maneda Sirnan, Hinbe Kamnefi, Bana Teti, Jijiram Teti, Umani Rogajirenya Undara, Umrifi Salan, Odo Ndange Famne, Daraf Sat Lamajra, Warren Midaf Sat Laman, Murnota Awasa Adda Daira, Heddu Tanis, Himatni Undiratu, Teatu Walfakatafi, Tokichuma. Degertuma dabble bilisumaf kabsawanitin iyokan dabble murmitotan shakkamufi gababadumatti imamata motumma degeru dabuda. Wantaef Ethiopia keessatti jijjiirra motumma fi sirna cumsa mirgootni ummattoota fi demokiraasii keessatti kabajamu argamsiisuuf hojjechuun filmaata odoon taane dirqama. Adda bilisummaa Oromoo gamtaan Awurooppaa fi biyyoonni miseensota ta'an biyyoota demokiraatawoo biroo waliin ta'uun sadarkaa biyyaalessaa naannoo fi idil-addunyaatti shoora addaa fi hiika qabeessa taphachuudhaan Itoophiyaa keessatti jijjiiramni bu'uuraa akka argamuuf gaaffii uummata Oromoo fi uummattoota Itoophiyaa keessaa biroo deeggaruudhaan dagaaginaa fi kabajamuu mirgoota namoomaaf akka hojjetan waamicha isaa dhiheessa. Ummanni Oromoo sirna cunqursaa jaarraa lakkoofsisetti xumura gochuudhaaf qabsoo itti jiru akka daran finiinsuu fi ummattootni birootiis sochii ummanni Oromoo jijjiirama bu'uuraa fiduudhaaf taasisaa jirutti akka dabalaman ABO'n hireedhuma kanaan waamichaa dabarsa. Injifannoo ummata Oromoof Adda Bilisummaa Oromoo Amajjii 22 bara 2016. Jaarsummaa. Barbaadnu jaarsummaa piidiyo kan darbeef madaan keenya nuu qorre jaarsummaa zabiishee garbaa mormarraa mursiise waraana taaddee birruu harkaa bittinneesse hayyuuf goota keenya hi'aatti gorsise bara gabrummaadhaa sanitti dheeresse eenyutu wallaalee abshaalummaa keessa warra qaraan qara muru. Jesus de Versi e mi fu arragantù oro con segni gota malenca popardù oro con segni gota malenca popardù Isso, eu peguei na nafto.
kasna male nugu masinyano harga wala kabani na kabire somnu kuma basna male nugu masinyano harga wala kabani na kawada omnu gafin kenya gafin master plan kofo sontano gafin merkabab yumati ماستر پلانی حکموس ایگنل من رو محکم کرد ایگه کنیان ایگه کنی فلم هرگی سرکنی تو دوری مرا دوری بودا حوزن کم نین سنیادم موجری سنيف ألفادا كوبي كنية كنرى كنمان غولم نجر كوبي تيانوت هنغا ولغروت نجيان نفتراسي نجن جفنو أمت أروموف غدان غدابل سمات